شيء تاني Margo e te Margo du. Harbi ini mana kata ini wayang kau lu masalah kesentar. Lu gaya harbi sama apa dua kata.
sirraa bitu amman kana birrii koo baasee birricha darbadhee geessu furii deemna irraa ma fuula koo duraa. Narraa deemin jedhee. Galgala kootu firfaarii ijoollee kootii fuudhii mucaa keetii malee waan birrii koo baasee tortoraa sirraa bituuf hin qabu. Narraa deemi. Narraa deemi mana koorraa deemi.
Mayo. Abawa argate kan digoratula. Abawa argate kan digoratula. Ini mucako na kuba. Lugembe kulmango. Mahali mantu surakite mucako. Anu rakkan Mucako kumbaye masirip desemiti. lagi mana ni riya ko biti ni amba jalla dora. Postan se ay bisulmako. Arkana mani dali mucako. Amin amin Bari jiratun dumake na fidalako. amin. Shina bida. harmee godhan koo qaba abdeen isaa koo suurri isaa harmee amma kaa qormaata qabne ishee harmee gara mana barumsaa keenyaa deemna ishee harmee ishee Amin. Galako. Mucako. Waaqayyo si dura bulmako. Mucako. ishee harmee chaaw Mucako chao dalako. ma jabaanni hojjennee qabxii gaarii fillee tokko faa booduu irra jira ishee kanaaf harmee koo gammachiisuun barbaadan immoo Dali koma yomiti. Ambana maya te jirata. Anamba yomiti ni. Mucako jejoli gadi dora. Dalako. Mucako nama guddaa godhachuun qaba. Mucako ti dabarsi waaqayyo. Dalako ti dabarsi waaqayyo. Yoo maatii nu nambisini. Rakkinatti nu nambisini. Abbaa ta'eef mucaakooti. Waan hundumaa ta'eef dhalakooti. Ollaa keessatti maqaa hamaa kana narraa kaase. maatii har'a baay'ee gammadaa jira dafee harmee kootti gammachuu koo himuun irra jira ati isa qofaa baate waa ani isa qofaa gammachuun keenya guddaa kanaaf waan guddaa waan tokko jira mana gochuu barbaadu harmee koo gammachiisuun barbaada maatii Nama guddaa naataata sin jedhani. Nama guddaa ta'e iddoo baay'ee naannoo mucaa koo abdii sirra baay'ee. hiyyee kaa maatii koo kanaaf gara mana harmee keenyaa dhannee mana harmee kootii dhannee harmee koo gammachiisuun barbaada harmee harmee nu gammadi qormaata hin dabarre Maatii mucaakoo. hin dabarre qormaata nu gammadi Maatii dhalakoo. Si darbee mucaakoo. Baga gammadde mucaakoo. Amin amin amin. Si gammachiise. Seenaa koo kan hin jijjiirtamtii dhalakoo. Eyyarme, Iyyuma kana keessaa na baaftamtii mucaakoo. eyyarme. Ishee dhalakoo. Taayigaa. Ada guyyaa gammachuu keenya maati? Taayi kottu. No, akkuma isin gammaddan kana haati koos abbaan koos na eegaa jiru gammachuu akka gammachuu koo hirmaatanii jechuudha. Anis deemee isaanii tokkoffaa akka bahe nan hima. Ishi maati guddaan tolanaanis deemi kaatis lafiiti. Ishi harmee koo taayi kottu. Dhugaadhaa yoo haala dammanatti hin mucaakoo. Dhugaadhaa harmee koo hunda isaanii keessaa tokko faambee. Waaqayyoo galaana ta'u mucaakoo. Mucaakoo. Dhalakoo amma gara isaa dhaqxaa mucaakoo. Amma ka harmee koo gara yuunivarsiitii deemama mitiire? Maalii dhabdee sirtichi immoo? Yuunivarsiitii lafatti eebbifaman. Mucaakoo achii baatee nama guddaa naa taata. Eeyyaa harmee kun nama guddaa sii ta'e rakkina kana keessaa si baasa harmee. Ishi dhalakoo wanti nu farqaa qabu sabbata kootti danda'eeru si waan xiqqoodha mucaakoo. Ishee ma fuudhee sii kenna si fayyaddi. Suuta jedhii itti fayyadami karaatti akkasi jalaa numne mucaakoo. Ishi harmee, ishi. Nadiiftii deemtaa dhalakoo. Eeyyee. Qoy laastikii keessii fidaa mucaakoo. Mucaakoo. Adaraan irraan fadhiin dhalakoo. Sinirraan fadhu harmee koo. Ansi malee yaadnee bareen beeku mucaakoo. Si wajjin iyyuma koo kana hunda gadda mucaakoo. Deemtaa dhalakoo. Dhalakoo.
malee jiraachuu nan danda'a Waaqayyo. Dhala koo malee jiraachuu nan danda'a. Humni koo dhumeera. Jireenyi koo hundumtuu godaannisa ta'ee dhumeera. Mucaa kootii dabarsi. Iyyuma kana na irraanfachiisi. Waaqayyo, dhalli koo eeggalarraa adabee jiraate waggaa baay'ee lakkoofsiseera. Waggaa 3 guutuu ija mucaa kootii nagarre. Dhukkubis natti harmaateera. Mucaa koo akkamittiin an argachuu danda'a? Dhala koo akkamittiin an argachuu danda'a? Mucaa koo ilma koo tokkicha nabi. Isin haadha maatii nan dogoggoree dhiifama. Maaloo sulkii qabdu mucaa kootiin bilbilaa sulkii naa ergisaa. Kunootti. Halo. Halo, dhala koo sagalee koo aduuchu mucaa koo. Harmee koo. Halo, mucaa koo naa agartaa dhala koo. Si argaa jira harmee. Mucaa koo akkam jirta? Sagalee haadha kee aduuchu mucaa koo si yaadee jaalalgaa kee dhala koo. Ani si harmee koo baay'ee si yaade. Wayyaa gurraacha uffannaa mucaa koo. Harmee har'a misiraachoo sitti himaa na dhaggeeffadhu. Nu yuunivarsiitiidha eebbifamee beeshii naa gammadi. Maal jedha mucaa koo? Godoo kana diigu lakki mucaan koo dhufee diigu. Ashi. Hunduma isaa guutummaa masaasii dabarsa qaama biroo galuudhaaf hin jechaa jira. Kashima guutummaa masaasii dabarsa. Ishi. Siin dabala gaafa bahu biroodha. Ishi. Ini makan seberapa? Asitti bilbila keetiin firmaa kee. Tajaajila keessan fixaniitu deemuu dandeessu.
Banansa, Johnsa, Barit, Kau bisa kalau nak bau, kamu. Hello. Hello. ስብራት Abid. ኦሮሚያ ኢንተርናሽናል ክላስ ደወላ ጅራ መከኒሳ ከንጫፊ Okay. Jesus' name. Jesus, yeah. Wow. kanaaf egaa barbaadamaa kan ta'e beeku yeroon keenya egaa baay'ee deemaa jira egaa maal sitti fakkaata itoo mana keenyatti walii wajjin gallu Yoom akkas deeme kana boodaanis beekaa dukkanaa irraa qobaa galuu koo nan sodaadha waan ta'eef. atis qobaa galtu sabiteef mana kootti naa wajjin galtaa jechuudha galgala kan Tolee fedhii koo guddaadha. Ibu
Manuma kon. Sei kot. Wow, akkam namatti tola. Baay'ee namatti tola. Mana akkas bareedu keessa qofaa keetti raatamoo? Qofaa kun jiraale. Baay'ee nama gaddisiisa. Haa isin. Firiijiin kun immoo yeroo baay'ee hojjetu beektaa waan qabbanaa dhuguudhaaf. Uumaa barbaadaan jiru. Wi-Fi mana kana keenya ammoo xinnoo see connection isaa yeroo baay'ee lo'uudha beektaa fayyadamuu yoo barbaadde. Baay'ee boqotee deematte. Okay. Maatiin koo abbeen koo xillumaatti boqote harmeen koo si akkasuma. Maka goota. Iwadiso. Look. Atiku Stebera abangku terumahku di Nanadwi. Atiku si Campur gafung cuma sani. Sinakin si tira kata konan dede. Sulfi sana dede, singudi sana dede, mana si tijara na dede. Pofa mana si rabat na dede diko. Utu sina ko dede dede na ko dede. Campur sina dede ngal. Jaga siapa? Campur aku kaba, berbahaya aku kaba. Nangga mana lalu campur. Karena nak jiwi.
Qaama seeraatti akka dhiyaatan ta'eera.